Mee qissaa kana mee dubartii biraan naa gayaa mee. Silaa isinirra illee fuudhan galgala galtanii ittuma himaa mee isin. Tuun isaa dhaggeeffattu. Dhiiras akkasuma. Dhiirti sobaan bultii jaarti isiin rakkata booda. Dubartiin sobaan bultii jaarti isiin rakkata booda. Umrii wal rakkoo wal'aanamne keessa galuun dhugarratti waliin dhufan. Sii taatu akkanatti. Namticha iqaamaa Suudii dhageesseemi iqaamaa fidi jennaan iqaamaa gama duubaa agarsiise namtichi. Boolisa shurxaa. Iqaamaa fuula as deebisii jeen yaa shurxaa yoo sii taate kanatti jedhe. Yoon kaan an duyyi tokko na dhukkuba biyya tiyyatti hin galuu fedhaa jedhe. Yoo sii taate akkatti jedhe. Isin amma ijoolleen mataa gugurraachaa tun yoo sii taate akkanatti ja'a fuudha. Hin kijibin. Waan hin qabne illee hin himin. Hin kijibin. Yoo sii taate ani kana kunoo akkanatti. Yoon kaan duyda tokko na dhukkubaa fuudhuu hin danda'u jechuudha. Namni duydi dhukkuba fuudhu. Amma sii galee amma. Hin jaarinaa bultii katti kijiba kijiba jaarameetu ilaa ammaa manguddollee cinqee akkatti wal'aanan nama dadhabsiisa. Sobaami dhugarra wal fuudhan. Maal jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ta nama guddummaa ta manguddummaa an nama gudda jette anillee waa dargaggeessaa mitii jedhaniin. Anis nama guddaadha. Shuf dhugaa. Ta hinaaffaa jette sana ammoo rabbiin kadhadhaa rabbii sirraa dhiqa jeen. Yoo akkas jechuu dandeesse silaa isin qaata tarrisiiftanii beeku odoo irraa dhiquu dandeessanii. Laakiin naaf yaadee akkas baraa beekta. Umaa dhiquu hin dandeenyu. Naa sirraa kadhata jeen. Ta ilmaanii ilmaan kee ilmaan kiyya jedhaniin. Shuuf bakka kana qajeello laale. Qaree qissaa ummi salamaa deemi. Ta ilmaanii rakkoo ilmaanii ati himatte ilmaan kee ilmaan kiyya jedhaniin. Mucaan abbaa salamaa xiqqaan kun kuntu gulaaman fi hajri rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Daa'iman ture jedhe mucaan kun mucummaan warra kanaa. Nabiin na guddisa guddisa nabii keessan ture abbaa biddeenaa akka jedhan san kolkoloo biddeen abbaa biddeenaa hin fedhullee an jecha sana duratti hin bareedu maaliif akka ta'e illee hin beeku. Hogga nyaata nyaata wajji nyaata nabii wajji nyaata. Shuuf bakka kana qajeelloon laali ati. Akkuma ilmoo abbaa tokkotti nyaata wajji nyaata. Harki kiyya qoriirra fifiidi jee ijoolleerree nyaata bar ija baysitii bar ijoolleen. Kanoo kanaame ijoolleen nyaata ija baysitii beek bakka irraa fuutu hin beektu. Harki kiyya kana qoriirra fifiiganaa asiis ni fudha as ni fudha. Yaa gulaam sammillaa wakul biyamiinik wakul mimmaa yaliik. Achi qaraaysanii nu hime wajji nyaata nabi wajji taa'ee mucaa kun ilmoon tee ilmoo tiyya. Dubbiitu naan kutee namni bakka kanaa deddeemtan yoo jiraatte ilmoon tee ilmoo tiyya jaa yoo hin dandeenye immoo asitti hin dhiyaatin deemi gaaraa dachii rabbii bal'oo barbaadadhu waan biroo hin dandeessu ati nama nama baasuu danda'uumi teetumaa si haa gargaaru amma sii galee nama hin cinqin akkas jedhaniin waan hin heeruminiin sumaatu itti haqaa jedhaniin akkasitti mootee galte. Umar bin Khattaab yahtammu bi atfaali muslimiina munzu wilaadati mee qajeeloo qissaa kana dhaggeeffadhu waa si garsiisa. Zamanaan nu dura dabre ka islaamummaan biyya bulchaa ture. Zamana san keessatti fardi xoorataa xoorataa qaba fardi namaami fardi xoorataa qaba. Biyya Dimishqaa mooraa farda xoorataa itti galchanii jiran. Farda tajaajila kennee dadhabate ka amma ala darban kana ni gartaami. Balagaariin ariitee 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 hogga dadhabde hogga inni tajaajila dadhabe aluma dhiisanii bara. Farda dulloome santu mooraa itti hanga ajalli isaa dhufu mooraa itti dhaabbatee nyaatu qaba gaafa islaamni biyya bulchu. Akkasi beektu. Jayni huqqate abbaan fakkaatu. Umar bin Khattaab gadaa isaanii ijoolleen dhalatte wayita harmarraa guute kafaltii damooza kafalaniif achirraa eegal guyyaa harmarraa guute irraa katabamaaf wanni isaanii. Umar bin Khattaab gadaa Umar khaliifaa lammaffaa ka nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam achirraa kennaaf akkasitti osoo deemu Umar ثم تراجع عن ذلك القرار murtii san irraa deebi'e Umar. Ijoolleen eega harmarraa guutee galmooytee kafaltii argatuu eegalte hanga guddattutti. Booda Umar osoo deemuu waan san irraa deebi'ee ilmoon hogguma isiin garaa gabbuute katabeef duuba. Maali sababaan? Sababaa kaana yasiiran, sababaan xiqqoodha, laakiin keessi isii guddaadha. Umar guyyaa tokko, halkan tokko daa'ima booyuu dhagaye. Umar kun ganda keessa deema, wallaalchifatee ganda keessa deema, ganda dhaggeeffataa deema, mana dhaggeeffata, waan oollaa jiru dhaggeeffata, mana namallee dhaggeeffata, waan mana jiru. Daa'ima booyuu dhagaye guyyaa tokko. Maal jeen? Haadhaan harmatti kenni haa daa'ima booyu kana jeen. Harma luysisi gaa haadha dhiiraa jeen. Umar ta'uu beeytu, beek isiin Umar ta'uu beeytu. Maal jetteen? Amiir al-mu'miniin, mootichi keenya amiir al-mu'miniin, joolleen hamma harmarraa guutuu waan kafaluufi saniif mucaa guusee jette, kafaltii sanii jecha. Amma haasawni isinii galee beeku. Kafaltii san argachuuf mucaa daftee guusuu qabdi. Umar ijoolleen guutuu malee hin kafalu, yoo guute malee hin kafalu jeetiin mucaa harmarraa guuse. Maaliin luuysisaa guusee bar jetteen. Umar maal jedhu? In kittu la'an aqtulahu, mucaa ajjeesetin ka'eemii rabbumaan na baase jee. Umar, amiir almu'miniin, ar'arraa kaasee waan kana siif sirreeysa, luuysisi jee. Achirraa Umar ijoolleen garaa gabbuunaan kafaltii godhe. Biyyoonni akkasii amma numa jirtii beek. Biyya dubri horuu dide san ta horullee ijoolleen kafaltii qabdi, ni kafalaniif. Oga garaa gabbuu ta'e waa ramadaniif, ilmoo tanaan haa guddisanii jaaniiti. Ilmoon teetii mi bar numal guddifta malee. Mun abbaa qabdi yaa abbaa qabdi. Hoggasuma 5,000 ta'us, 4,000 ta'us, akkuma biyya wal dhaba doolaara ramadaniif haadhaaf. Dubartiin waan san fuutee, Afrikaan tun fitinaami, sharaashartee, kaanis gamana facaaftee, kaanis Afrikaa kana facaaftee, kaanis haajaa takka takkaan shaffanuu akka jaansan hogga eegalte, baatirraa gallakkisuufitti deebi'an. Walitti baranii jiran. Shanan 5,000 akkuma jirutti baatirraa waan baatii gadhiisaniif, waan baatii akka mucaan sun nyaatuuf jechuudha. Shawwadaa haadhaa san dhawan. Umar bin Khattaab gaafa san ilmoo garaa gabbuuteef wanni katabaaf bu'u. Laali, dheerinaati, dubbiin dheertuu barbaabaa kee. Waan gaarii ta'e hunda namaan galchin. Waa hedduu si bira jira. Achirraa Umar سوف يفرد له، ثم فرد بعد ذلك للمولود، ilmoon hogguma dhalattu garaa gabbuunaan galmooyte kennaan siidha, kafaltiin isii karaa seente jechuudha. Umar akkas godhe. Akkanatti ilmotti yaaddawa khaliifan kun illee jechuudha. Daa'imni islaamummaa keessatti bakka guddaa qaba. Baabaa kiyya, hanguma kana naa hubadhu. Silaa wanni dheeraa kana qabattallee jechuu baadhu. Daa'imni islaamummaa keessatti bakka guddoo akka qabu, ilaalcha guddaa akka xiyyeeffannaa guddaan akka kennamuuf hangas naa hubadhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yabkii alal atfaali inda mawtihi, ijoollee duutelleef booya nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Daa'imni duniyaa tanarraa deeme isaan boochisa. Wayucazzii fiihim, warra isaanillee taaziyaa godha, warra daa'imni duraa du'e saniin sabbaraa jedhan. Gaaf tokko Usaama ibnu Zaydi akkana jedhe: arsalat ibnatu nabii sallallahu alaihi wasallam, gaaf tokko oduma nabii wajji teenyu intalti isaanii takka ergaa itti ergite. Ergaan maal jette? Anna ibna lii qad qubida, mucaan kiyya tokko du'e, dafii na dhaqqabii natti koottu jette. Intala isaaniiti. Ergaa kanachuma deebisaniit, deemii salaamtaatti qara'ii, inna lillaahi maa akhadha walahu maa a'ta, rabbiin wanni inni fudhates tasaati, kanamaa kennus isa, wa kullu shay'in indahu biajalin musamma, wanni hundi rabbi biratti guyyaa qabdi, mucaa kee guyyumaa gaye, faltasbir waltaxtasib. Obsi, Rabbi irratti hisaabbadhu ji'iinii je'een ergaa kanaan. Ergaan kun dhufee akkana siin ja'anii jeen. Taraa lamaanii ammas ergaa deebiftee kakattee la ya'tiyannahaa jette. Wallaahi akkana dhuftu ji'iin jette deemi. Inumaa ilmoo tiyya ta duute akkana naan ja'anii achi. Dubri gaa abbaa numa dirqisiisaa beeku. Dubri namni abbaa dirqisiisu yoo jiraate kakatte qalbii siin cabsu jedhanii ka'an amma isaan. Sa'ad ibn Ubaadaa wajji jira, sahaabaa gurguddaa, sahaabaa ulfaataan nabi wajji jira, ka'anii dhufan. Mucaan edaa ni gaggabe, yogga isaan dhufan lubbuun keessuma jirti, laakiin lubbuun isaa asuma qofaatu dhawata mucaan. Duruu horrifatee jira. Laalanii ijji nabii keenyaa imimmaan dhangalaafte jedhan. Daa'ima sana hoggaa akkasii argan ni booyan. Daa'ima du'u san. Faqaala Sa'adu, Sa'adu ibn Ubaadaa kanaa jeen. Yaa Rasuulallahi maa haazaa, maali kun jeeni bari imimmaan sun. Isinillee ni boochani, isinumaan nu barsiisa'u. Sabrii waa meeqa nu qaraasiftan, akkami boochanii jee. Akka malee hubatanii gariin gara jabeenya se'a, sabriin gara jabeenyaa mi bar. Sabriin oduma laalan sun si jirtuu obsuudha malee garaan akka dhagaa si ta'uu jechuudha mi bar. Maal jedhaniin, maali tun ogenni jee, haadhihi rahmatun jedhaniin, tuni bar rahmata Rabbiin qalbii gabroottan isaa keessa kaa'e. Waan nama rifachiisu hogga argan boo'uun, waan nama rifachiisu hogga argan rifatuun rahmata tokko ka Rabbiin qalbirra uumamaan nama kaa'e. Innamaa yarhamullaahu min ibaadihi ruhamaa. Rabbiin bar gabroottan sarraa ka inni rahmata godhuuf nama rahmata qabuuf rahmata godhaa jedhaniin. Tuni rahmata jedhaniin. Fitra uumama gara laafan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daa'ima du'u jiru san kaakhootaniif hogga argan booyan. Sahaabiin kun immoo akkitti hubate booyinsi kunuu waan hin taane tokko eega sabbaraa jedhan qax qax godhuu gartee akkasitti fahame namni, namni garii akkasuma fahama ammallee numa jiraa beeku. Darasichi tokko tokko akkanuma quba tokko nama dhaaba. Ni jiraa beeku. Akkasii mi hiikkaatu siin tolinii, kun rahmata jedhaniin ni booyan. Guyyaa biroo ammas Anas ibn Maalik, dakhalnaa ma'a Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, guyyaa tokko nabii wajjiin bakka mucaan isaanii Ibraahim itti luugu, abbaa jaarsi tokko ka hojjetaa sibiilaa, hogga nabii wajji dhufne aarri inni afuufu kun mana guute. Miskiina wallaahi, shuuf bakka mucaa sun itti luuguu, shuuf wallaahi miskiina. Jiruun bar jiruun jiraataa turtee beek, gaafa daawwitiin hin jirre, gaafa shaklaan hin jirre, gaafa buttaagaaz hin jirre, gaafa tirikni hin jirre, namni nagaan jiraataa turee beek. Gaafa mooyyeen ol dhaabbatu, gaafa dhagaa wullee wajji jiru, namni nagaa ture, dhukkuballee hin qabu beek. Baal tokkee fi habasuuddaa nyaata, muka hadhaawaa. Nagaan turee beek, muka hadhaawaa qofa tuttumanii obaasan yoo garaa quuqaan qabe. Kalaas. Asmuudii, shifuu, nagaan duniyaan jiraattee beek, dhukkubni nuun jiruu beek gaafa san. Gaafa manni shaklaa ta'e. Miskiin. Daawwitii ta'e akka jirutti. Firaashni reefu sheekni masgidatti hime. Dachii Rabbii guutee mudhiin nama dhukkubuu eegaltee bar. Nama mudhiin dhukkubu, nama halluu irra rafu kan mudhiin dhukkubu takka dhageesseet. Miskiina wallah. Yoom yaas gaafa bal'oon dhuftu dhukkubni fe'atee jala dhufe. Fe'atee dhufe bar, tokko tokko nuu beeka dhufe. Fe'atee dhufeetuma odoo hayyaman gaafatiin mana kana jiifate, abbaan fedhe mee na haa baasu. Gaafa mucaan nabii sun luugu, jaarsi haati isaa mucaa luusiftu sun ibidda afuufee afuufee sibiila tumaami, hogga dhufnu aarri mana kana bakki gad dhaabbatanii jiru jedhe Anas bin Maalik. Gaafuma san keessa dhiirtiin nagayaan dabartee duniyaan har'a geesse. Fooqiin takka dachirra hin jiru. Dachiin Rabbii wal bulchaa ture namni. Na mucaa nabirra seenneet mucaan bakka inni luugu san nabiin fuudhanii dhungatanii, mucaa isaanii fuunfatan, urgeeffatanii, dhungatanii, urgeeffatanii. Akkasitti dubbisanii biraa deeman. Bakka inni luugu sanii dhaqanii dubbisanii bar. Bakka itti luugaa jiru sanii dhaqanii dubbisanii biraa deeman. Mucaan sun amataa fi baatii jaha akkana baatii 18 akkasuma jiraate. Ni du'ee beeka. Rabbi akka fedhu dalaga. Guyyaa lammadaa mucaan sun dhukkubsatee irra seenne. Wa Ibraahiimu yajuudu binafsihi jee ka mucaan lubbuu isaa kennee jiru jechuu khalaas tasfaan qabu kajaan san ta'ee mucaan. Irra seenne nabi wajji dhufnee sallallahu alaihi wasallam. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. Ijji nabi imimmaan dhangalaafte jedhe. Ijji nabii keenya imimmaan dhangalaafte. فقال له عبد الرحمن بن عوف وأنت يا رسول الله ساعة الليل مو يا إرجما ربي إسن الليل نبوتشني وقا إسان صبري قرايسان أوبسا قرايسان أكرم ججباتو تاسسا وانما قرا جباتا سين خلاص إسان ورا قالون بوتشي جنان في رما دران دوين جيجي قالون تو شيكوتون تم سبوتشي نما جنان في رما دران دوين جيجي Akkamittiin booyyi namni namni isaa du'e miskiina booyinsaa fi iyyansi adda addaa gad deemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe inshaallah. Imimmaan hayyamamee jira waan hin hayyamaminii jira. Ijji isaanii imimmaan dhangalaafa. Hay isinillee moo yaa ergamaa Rabbii Abdurrahmaan bin Awf sahaabaa cimaadha. Isinillee akkuma ummatatti boochanii namni biroo ni booya isinillee akkasuma boochanii. Yabna Awfi jedhaniin yaa Abdurrahmaan bin Awfi jedhaniin hogguma akkana jedhan kanaa'u imimmaan biroo buusan ammas. Hogguma isaan akkana jedhan kana imimmaanii irraa bu'e isaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. فقال إن العين تدمع إجي إمماني والقلب يحزن قلبنا مو نقدتي ولا نقول إلا ما يرضى ربنا والرب كن جالة ملي الرب خين ندبنو جانين وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون إبراهيم يوجه أدبه دف نتي يادو قدان ندق يا ماجان قدي والقلب يحزن إجني بوج إجي من ماني بكما نمني وانما رفتشيسو فر الرادو إيه إسرفت إجي ساي من ماني قلبي سارفتو أوما دخ نمني أوما رامبو تني أوما أمو الرب خينيا والرب جبون دبنوجي أما دبي ناس أتي أكجل نجي فدا بكما نجي نجرو بكما أرى نجي أنا هاسو نبرو نم تكو سرادو أملا الموتا جارتيتا أديرتا أباتا أكجل نجي فدا قاعدة إن الله لا يأخذ بدمع العين ربين إممان إجات نمن قبو ولا بحزن القلب قد ياد قلبي تدغى مسنين نمن قبو ولكن يأخذ بهذا جان كان غرزن خنان نما قبجا سغلي ألفدني إيان بكنا مدويت تجلو دمك بكا سغلي باسني إيان إيبدي إيبدي يا مروقية يا قادسخية يا غارقية يا إفاقية يا مروقية خانة دوتي بدا إذن إيه خانة دوتي بدا أبي موسى الأشعري حديث تكو خيتي ققبا نم تكو ققبي صحابين تكو ققبي أدادان سابر أجر إيتي أدادان ويقارخية ورماروخية جد نمتكي هو قاب بيفات ني بيفات وانا تريفو جت خنا هند ملائكة نبيلة تاعي ملائكة ندعوات ريج إذا إنما قارنا ما ترتي إذا إنما قادسة ترتي ما شاء الله جاني ملائكة ندعوات ريج ميتا يعذب بما في قبره بما نيح عليه ميتا قبري خيستي الزبما وان في الرسائل رتي بوي إيسان إمن كلامي بك إيان سوري رتي إيسانيني قبري خيستي الزبما جي النبي صلى الله عليه وسلم أتنما دوي أولي أولا من أكا الزبموني فيتا إرتني يين إمن ما نجا ربي سنقابا رفاتو قلبي ربي سنقابا Waan sanii alaa dubartiin nama du'e irratti iyyitu, sagalee ol fuutee boochu, ta boochiftu. Boochiftu illee ni jirtii beek. Imimmaan dirqiin akkamitti sheekh? Rifaatuun qalbirra yoo hin jirre, imimmaan yoo ijaa barbareen fidan, barbareen tuqanii, hiikkaan qabu beek. Hiikkaan qabu. Dubartiin nama boochiftu, ta hogga namni du'e iyyitu, yoo odon towbatin fuula Rabbii deemte, guyyaa qiyaamaa qamisa qaxraana uffattee kaati jedha. Qaxraana kana ka ibiddi arguma barbaadu saniin kaati jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Himaa dubartittis himaa, fira qabdanii firattis himaa. Wayta namni du'e imimmaan ijaatii fi rifaatuu qalbii malee wanni tokkon hayyamamu. Aadaa nama biroo dhaal, warra birootti bar maqaanuu laqsoo bar booyichaa bar, nuti bar booyichaa mi taaziya deemna, booyicha maqaanuu booyichaa beek, booyuuf dhuftaa beek. Gaabii tolfatee namni inumaa guyyaa booyatiif akka waan tolfatee gaabii ofirra darbee, ee miskiina, wallahi gaabii dur hin uffanne namni du'e uffata. Har'a guyyaa nama keessallee teessanii sharaa keessa milikkata ufi gootanii, ee miskiina, wallahi milikkata ufi gootee gaabii dur gaabii uffatti. Naggaadeen magaalatti maal jettan? Naggaadee magaalaa tana keessa gaabii uffatee deemtu akka agarteen siin jee hin agarre. Maaliif guyyaa du'aa uffata duuba? Hunoo ana ana argaa, kan namni irraa du'e sun ana jechuudha. Maal jechuu? Mallattoo moo maal isiin? Yaa akhi, huccuu dur uffatu uffadhu. Gaabiin uffatin, shaalisin uffatin. Shaalis maaliif shaal uffatu? Yoo dur shaal uffataa jiraat, guyyaa namni du'ees uffadhu waan dur uffatu. Arra haarawatti maaliif gaabii qopheeffate? Maa milikkata ufi goote nama nama keessa sharaa keessa teessee, kunoo ka balaan itti buute sun anaa jechuu kee feete moo maal feete? Nama du'e irratti hin iyyinaa, dhoorkaa. Nama nama keessan irratti iyyu, yoo ruuhiin isin keessa jiraate, nama nama keessanitti iyyu dhoorkaatu. Waan irran iyyan saniif meeytan qabritti azabama jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma isinii galee?